Genta BBC Afan Oromoti ni wali intra. Ashama akkam jirtu dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afan Oromoo ani bakkalaatoo maatii sagantaa galgala har'aan isinitti hima. Mootummaan naannoo Tigraay pirezidaantii mana murtii waliigalaa federaalaa aadde Ma'aazaa Ashannaa fi qeeqe. Ka xaqla firdi beetti semmiyaakkil galaltanyaatu. Qaama walabaa akka mana murtii waliigalaa irraa yaanni akkanaa akkamiin maaliif dhufe kan jedhu nu yaaddessuu qaba. Yaasasaban yemmiqabaa. Daangaa sararuun naannoo Oromiyaaf Somaalee gidduutti furmaata waaraa hin fidu jedhu pirezidaantonni naannolee lamaanii. Somaalees jijjigaatti dhimma siyaasa naannoo isaa qofarratti hidhamee akka dhafu, dhimma siyaasa Itoophiyaa keessatti akka deessaa taphatu, Oromoonis qixasaniin akka taphatu gochuu. Qopheessituu konsertii deeggarsa Walloo artist Saaliyaa Saamii dubbifnee harkaa qabna. Gidduutti ammoo Zalaalam Taaddasaa oduu addunyaa isinitti himaa haga xumuraatti nu waliin yeroo gaarii. Mootummaan naannoo Tigraay dubbii pirezidaantiin mana murtii waliigalaa federaalaa Itoophiyaa aadde Ma'aazaa Ashannaa fi dubbatanitti mufachuusaa hoogganaan biiroo haqaa naannichaa obbo Amaanu'eel Asaffaa BBC itti himan. Aadde Ma'aazaan mootummaan humna waraanaan rakkoo biyyatti akka furu yaada dhiyeessaniiru jedhu aangaan kun. Manni murtii waliigalaa federaalaa Itoophiyaa dhimmichi addatti naannoo Tigraay waan ilaallatu miti jedheera. Firaafoolii Dhugaasaa gabaasa qabdi. Yeroo tokko tokko fakkeenya Ameerikaanii fudhanna. Seera addaan qooduutiin yeroo adii fi gurraachi biyyattii mana barumsaa garaagaraatti barataa turanitti seerri kun akka haqamu kan jedhu manni murtii murteesse. Naannoon tokko murtee kana hin fudhadhu jedhe. Pireezidaantii yeroo sanaa kan turan Eisenhower waraana gara naannichaatti erguun barattoonni walitti makamanii akka isaan barataniif dirqisiisan. Kanaaf yeroo tokko tokko guddina biyyaatiif murteewwan fudhatamuu qaban fudhatamuu qabu. Aadde Ma'aazaa Ashannaa fi waltajjii ogeeyyii seeraa fi qaamolee nagaa irratti hirmaatanii jimaata darbe taa'ame irratti gaaffii namni miseensa paartii mormituu naannoo Tigraay ta'an tokko gaafataniif wayita deebii kennan ture waan kana kan dubbatan. Gaaffin nama kanaa naannoo Tigraay keessatti ajajni mana murtii kabajamaa akka hin jirree fi mootummaan federaalaa kana sirreessuuf maal hojjetaa jira kan jedhu ture. Aadde Ma'aazaan gaaffii kana wayita deebisan taatee seenaa Ameerikaa keessatti raawwate kaasuun mootummaan federaalaa naannolee irratti tarkaanfii humna waraanaa akka fudhatu akeekaniiru jedhu waltajjicha irratti kan hirmaatan hoogganaan biiroo haqaa naannoo Tigraay obbo Amaanu'eel Asaffaa. Ka xaqla firdi beetti semmiyaakkil galaltanyaatu. Qaama walabaa akka mana murtii waliigalaarraa yaadni akkana akkamiin maaliif dhufe kan jedhu nama hedduuf gaaffii ture. Tokko gaaffiin kana nama jechisiisu hin turre. Lammaffaa haalli Itoophiyaan keessa jirtu beekamaadha. Humna waraanaan rakkoo ganda tokko hiikuu hin dandeessu. Kan naannoo uummata miiliyoonaan lakkaa'amuu qabu haafuuti. Tigraayis ta'e rakkoo naannoo biraa keessa jiru humna waraanaan hiikuuf yaaluun rakkoo biyyattii hammeessee balaa biraa uumuu danda'a. Yaada faallaa heera mootummaa ta'ee fi sirriin taane kana pirezidaantiin mana murtii waliigalaa federaalaa akkamiin ija jabinaan akkana jechuu danda'an kan jedhu nu yaaddessuu qaba. Aadde Ma'aazaan addatti maqaa naannoo Tigraay dhahuu baatanis naannoo Tigraayiif akka dubbatame wanni akeeku jira jedhu. Dubbii himaan mana murtii waliigalaa federaalaa obbo Salamoon Ijjiguu garuu dhimmichi addatti naannoo Tigraayiif kan dubbatame akka hin taane BBC'tti himaniiru. የፍርድ ቤት ውሳኔዎች ተፈጻሚ መሆን አለባቸው ባንም ሆነ በሌላ ሙርቴውን ማነ ሙርቲ ከራሰነስ ተይከና ራወተሙ ቀብሩ አከራወተመንፍ ገሩ ህርማናን ቃሙሌ ሁንዳ በርባጭሳዳ ሁንዱ ድርቀመሳኒ ባህቹ ቀብሩ ፈከኛፍ ጀደኒ ሴና ጀደሜ ከነ ካንካሰን ሞቱሙኒ ሙርቴውን ማነ ሙርቲ ራወቺ ሱፍ ሃንገይ ሳዴ ሞከደንዳን ፈከኛ ከነ ጥድማ ባውን ኢሱፍ ያለኒሩ ከነ ጀቹን አደቲ ናኖ ትግራይፍ ዱበተሚሚቲ ፈከኛፍ ጀደኒ ዋን ዱበተኒዳ አሞ አጀጃፊ ሙርቴውን ማነ ሙርቲ ራወቺ ሲሱፍ ተርካንፊ ፍደተሙ ቀበን ከይሳቶ ኮከነ ተውንሳ ስሪሚት ያደጀዱን ቀቡ እኔ አግባብነት የለውም የሚል ሐሳብም አቋምም የለኝም። ደገፈቱ ተኬኛ ገባሰ ከነ ቦርገነመ መርሳሪቲ ኬኛ ራዱብሱ ደንዴሱ gabaasa keenya kaayitaanutti wayita ceenu rakkoon uummattoota naannoo Oromiyaa fi Somaalee gidduutti waggoota darban uumamee lubbuu namoota hedduu galaafatee fi kan lammilee 1000 lakkaa'aman qeerraa buqqise naannolee lamaan gidduutti daangaa sararuun furmaata waaraa hin argatu jedhu pirezidaantonni naannolee lamaanii. Uummanni lamaan tokkummaan akka waliin jiraatan taasisutu faayidaa caalu qabas jedhaniiru. Pirezidaantonni naannolee lamaanii kan akka jedhan qora obbolummaa kaleessa magaalaa jigjigaatti taa'ameen booda addatti yaada BBC'f kennaniini. Yaada obbo Shimallis Abdiisaan galee ka obbo Mustafaa Omar ittaan seena.
dress rakoo guddaa kan uume dhimma daangaa miti. Rakkoon daangaa kan jiru amma ispoortiiwwan baay'ee xiqqaadha. Kiiloomeetira 1,600 akkas dheerata daangaa hin qabnu. Daangaa kana amma na dheeratu keessaa iddoon rakkoon ittiin hiikamu yoo jiraate iddoowwan 3 arfan 1 iddoo baay'ee xiqqaadha jechaadha. Iddoo baay'een hin beekamaa uummannis walii galee xumuree jira. Kan rakkoo guddaa fide keessattuu daldaltoonni siyaasaa dhimma kana giddu galeessa godhatanii keessattuu qabsoon gaafa Finfinneetti. Cimaa deemu jijjiirama kana fiduudhaaf gaafa yaaliin godhamu ajandaa Finfinnee keessa jiru Finfinnee irraa gadi baasuuf jedhamee yaadamee waan raawwatamedha. Malee ammas mari'annee dubbannee wanti dhimma daangaa nuyi hiikuu hin dandeenye hin jiraatu. Isaa olitti garuu maayilii furmaata waraawaa kan fidu tokkoffaa uummattoonni lamaan kun tokkummaan isaanii hiikuu guddaa akka qabu.